Tuni harka rahmaan jirti. Ilaala, akkana gara gala. Namaarra qaceelaa boru isaa jallaa gartaa, namaarra Rabbi sodaatu isaa boru sodaa Rabbi hin qabne jira. Yaa Rabbi, nu qaceelchi. طيب, itti fufnaa. Rabbal aalamiinaan ayata kanaan eegalla. Dura akkini jedhu: يا أيها الذين آمنوا. Akkana jaabar, warra amane qara baanaa bar, dhiiraas dubartiidhaas. Yaa Rabbi, warra amane irraa nu godhi. Aboo Rabbii, warra amane nu haa godhu, warra dhugaa Rabbitti amane. Yaa warra Rabbitti amantan, jaa Rabbiin, ka shari'aa Rabbii jala deemtan, ka halaala halaalif beeytanii dalagattan, warra haraam haraamif beeytanii irraa fagaattan. Eenyu baana? Warra isatti amane baana bar, muumina baana. Yaaboo, ka ijji isaa Rabbitti amante, ka gurri isaa Rabbitti amane, eeqa iyyaan halaal dalaga, gurraan halaal dalaga, harkaan halaal dalaga, waa hunda jechu. Gurraan khayri dhagaya, iyyaan khayri laala. Allah, yaa Rabbi, warra san nu godhi. يا أيها الذين آمنوا. Aboo, yaa warra amantan, ka shari'aa Rabbii hordoftan, ka halaal beeytanii dalagattan, ka haraam irraa fagaattan, ka Rasuula sallallahu alaihi wasallam itti hidhattanii jala hordoftan. Eenyu maal jechuu deemanii yeroo Rabbiin jara kanaan akkam jedhani beeytaa? اتقوا الله. Rabbii keeysan sodaadhaa, hoggaa ulaa cufattan, hoggaa nama bira jirtan, hoggaa kophaa jirtanii jabo. اتقوا الله. Rabbi sodaadhaa, gurra keeysanii Rabbi sodaadhaa, iyya teeysanii Rabbi sodaadhaa, arraba keeysanii Rabbi sodaadhaa, qalbii teeysanii Rabbi sodaadhaa, harka keeysanii Rabbi sodaadhaa, qaama keeysan hundaan Rabbi sodaadhaa. Kana jaa Rabbiin: حق تقاته. Haqa sodaa Rabbi sodaadhaa, halaal nyaadhaa, haraam irraa fagaadhaa, halaal uffadhaa. Aboo, Rabbiin akkana jaabar. Yaabo Allah, sii galtee qalbii teeysa waanyummaa irraa qulqulleeysaa. Aboo, nama muslimaa dhugaadhaa ta'a. ولا تموتن. Hin du'ina إلا وأنتم مسلمون. Isinii gartee dhugaan muslima dhugaa teessan malee hin du'inaa. Jaboo, sii nama arrabsu hin du'in jechuu barboo. Aboo, sii hamtuu nama yaadu hin du'in jechuu barboo. Sii gartee jibbansa muslimaa qaba hin du'inii jechuu dubbiin. Laal, sii ibaadaa dhiise hin du'in. Sii galtee ولا تموتن. Hin du'inaadha. Isinii shirkii Rabbi cinaa yaammachuu jiru. Allahu akbar. Isinii haadha abbatti yaa jiru, isinii rahima firraa muru jiru, isinii ollatti hamtuu yaadu, isinii gartee haqa namaa saamee nyaatu, isinii nama xiqqeessu, ka nama tuffatu akkana bar. ولا تموتن. Hin du'ina إلا وأنتم مسلمون. Muslima dhugaadhaan isinii ta'e malee. Allahu akbar. Ani jenne bar, Rabbiitu jaa. Ammaas rabbal aalamiin an akkana jaabo: يا أيها الناس. Yaa ormana, yaa ilmaan irraanfatoo, yaa ilmaan namaa jaa. Yaabo, yaa kanamaa, yaa ilma namaa ka irraanfatu, اتقوا ربكم. Rabbii keeysan sodaadhaa, yaa ilmaan namaa. Bakka daleeytanittiis, bakka galtanittiis, bakka deemtan hundattuu, kophaa hoggaa jirtaniis, hoggaa nama bira jirtaniis na sodaadhaadha yaa rabbal aalamiinaan. Yaa Rabbi, sodaatee nuu qanni. اتقوا ربكم. ربي خيسا صدادا، الذي خلقكم. إني خيس من نفس واحدة. آدم الرا خيس وخلق منها. آدم الرا خنوم زوجها. جارتيسا حالتيسا حواجة ربه. وبث خيد ميس منهما. إسان لمان الرا رجالا كثيرا. ديرتي الدنيا قوت تنجر لمان الرا رفت جابو، ونساء. دبرتين الدنيا قوت تنجر لمان الرا رفت جابو. ربي سبحانه وتعالى نما لمان أومي، درا آدم بي الرا أومي. ربين ربي سن صدادا، خادم بي الرا أومي، خدن ديتي ساتين cinaacha bitaarraa hawaa uumee fi isaan lamaan irraa addunyaa caalama isin agartan kana kan heddummeeyse, muslimaa fi kaafira jidduu, mushrika jii nama hundaa'u jechuudha. Bo, ilma namaa kana kan heddummeeyse jaa Rabbiin: واتقوا الله. Rabbii keeysan sodaadha، الذي تساءلون به. Keeysa hoggaa kadhattan akkana jettanii kadhattaniin، والأرحام. Rahimummaadhaa jii waan kana naa godhi kajettan. إن الله. ربين قلتي كانت تجرى يا أرمنا. Yaa ilmaan namaa, Rabbiin ta'eeti jira. Alaykum, isin irratti, raqiiban, tiisaa ta'ee jira. Isin quba qaba. Hoggaa ulaa cufattan, hoggaa hamtuu nama yaaddan, makoo hoggaa isin baatan, hoggaa namni isin bira hin jirre hamtuu isin yaaddan, hoggaa hamtuu dalaydan, raqiib jechuun tiisaa, isin quba qaba jechuu. Isinii wajji jira, isin arka waan isin hojjettanii ja. Akki joo Rabbal Aalamiinaan ammaas, yaa Allah, yaa ayyuha alladhiina aamanuu, yaa warra iimaanan faayamtan, warra Rabbitti amantan, ka mu'mina taatan, ka shari'aa Rahmaanit dalaydan, ka Rasuulatti hidhattanii jala deemtan, ittaqullaha, Rabbi sodaadha. Haqa sodaa Rabbi sodaadha. Waa hunda keeysattuu Rabbi sodaadha. Sodaa Rabbii iyya teeysan jidduu kaaya. Hamtuu gaa yaaddan as Rabbi sodaa. Arrabs nama arrabsuu gaa kaate Rabbi sodaadhuu dhiisi. Allahu akbar! Waa hunda keeysattuu Rabbiin akkana jaa: ittaqullaha, na sodaadha. Ifbaana Rahmaani, ittaqullaha, Rabbii keeysan sodaadha. Waltanzur, haa laaltu, nafsun, lubbuun ilma namaa hundinuu, maa qaddamat ligadin, boruu maaliin achi kaayadhe, baankii keeysaa maaliin qaba, Rahmaan bira maaliin ol kaayadhe haa laaltu jebo. Wattaqullaha, Rabbi sodaadha. Boruu maal dagalagalnees laala, maal dabarfannee laale. Soommanaa, salaata, zakaa, hajjii, tola namatti oolu, khayriichi dabarfattan laalaa jebo Rabbiin. If yaadadha, hirriibaa kaa, khayrii teeysan laalaa jebo Rabbiin. واتقوا الله، ربي خيسا صدادا. إن الله، ربي نلتيخني، خبير، بيخادا، بما تعملون، وان سن دليدا بيخادا جمو. وان سن مرة دوسيتني دليدنيس، تنم برد دليدنيس، بكا هنداتو بيخادا أجب. هيا obboleeyyan, sanaqifu wayyakum, anaa fi isinis mee haa dhaabbannu daqiiqaa, yeroo bareeddu, yeroo qaalimma keessa jirru kana keessatti akkamit diin irra sabanna haa jennu. Sababni isaa too maali? Laallana nakuunu, nakka taanuuf naafi isinis, mimman thabbatahumullah, warra Rabbiin sabachiise irraa, halal haqqi, haqarratti. Warra kanarraa Rabbiin waa godhu, hattaa maatuu alayhi, warra gartee Rabbiin haqarra sabachiisee haqarratti du'e san, warra kanarraa Rabbiin waa godhu. Natakallamu, ni dubbanna, ala sabaati. طيب, diin irra sabachuu kanarratti, fi waqtiin, yeroo gartee ajaa'iba, tamurru lummatu fi, ummanni waan muslimaa kuni waan hamtuu ajaa'ibaa irra dabraa jirti. Maraahila, sadarkaa ajaa'iba, lolaa fi musliman ka lolaa jiran, ka musliman roorrisaa jiran, wa fitanun, fitnaan ka heddummaatte, ka zinaan heddummaatte, ka farshoon heddummaatte, ka haqa namaa saamuun heddummaatte, ka nama arrabsuun heddummaatte, ka mokkorri adda addaa heddummaatte. Rubbama law fakkara fiiha arrajulu laaqil, namni hayyuun osoo gallallaale dubbii tana keeysa, sammuu isaa osoo gaafate, dubbii tana haala namni irra jiru yoo gartee kara fitnaa, mokkora, ka bakka deemtu warra qunnamtii godhu agartu, kaan sirba warra sheer godhu, wahuma adda addaa gaafa agartu kana, duba warra agartu kana, yeroo tana keeysatti, yeroo namni hayyuuniif yaadate diin irra sabachuu barbaadu. Walaakin obboleessa kiyya beeki, obboleettii islaamaa beeki, sabaatu diin alal haqqi, diin kanarra sabachuun, gaafa namni irraa nama jallisaa jiru, ka namni ibaadaa nama dhoorku, ka namni saahibni nama jallisaa jiru, wattamassuki, diin kana qabatanii, sifaa mu'minaatii jebo. Yeroo namni gartee sirbaan busy nama godhu, kaan gartee warra qunnamtii godhu nama busy godhu, kaan musalsalaan busy nama godhu, kaan waan adda addaatiin busy nama godhu, yeroon tuni yeroo hayyoonni muumintoonni diinitti harka maratanii je. Warri Rabbi sodaatu, yeroo namni bakka deemu zinaan heddummaatti, gartee kaani farshoo, zinaadha, gartee haqa namaa saamuu, nama xiqqeessuu, nama arrabsuun heddummaаттee, yeroo tana keeysatti muuminniif yaadate hayyuu yeroo diin irra sabatu jirraa jebo. Yaa Rabbi nu sabachiis, yaa Rabbi diin irra nu sabachiis. Yeroon tuni. Sifaa mu'mina dhugaadha Rabbitti amane ka diinirra yeroo sabatu, gaafa namni diinirraa dheeyse, gaafa namni salaata dhiise irra ka jabaatu, gaafa namni soommana dhiise kan irra soommanu jechu, gaafa namni haraam hojjetu karraa fagaatu namni mu'mina jechu, diin kana karra sabatu, gaafa sheekaa silaa ja'aniis kararraa maqee qawaa qarees jechuudha. Yaa Allah, zamana fitnaa kana keessatti kanamuu addunyaadhaan bitame, maallaqa jala deeme, diin gurguruu eegale, akka Muusaa jala deemuu eegale, akka fedhe fatwaa godhachuu eegale, namuu waan fedhe dalaguu eegale. Muuminni dhugaadha yeroo dubartiin ijaaba darbite, yeroo dubartiin jiinsii uffatte, rifeensa jala cirte, suuraa sii feesbuuk irra gallakkiftu, instagiraam irra gallakkiftu, iimoo irra kaayyattu, kara waatsaapiin, kara hundaatiin, kara feesbuukaatiin, yeroo kana keessatti dubartiin Rabbi sodaattus yeroon isiin ijaaba sii jabeeffattu amma, yeroo isiin Rabbi jala butamtu amma. Nama kaan ilaallachuun sirrii miti. Hiriyaan tee hoggaa kararraa meeyte tanuma nama arrabsitu, tanuma nama xiqqeessitu, ta diin irraa nama fageessitu hoggaa taate, yeroon ati diin irra sabatu, namni hayyuun yeroo diin irra gad dhaabbatu santu amma boo warra san Rabbiin waa godhu. Yaa obboleessa kiyya. قال الله تعالى ربي قلت كان جامع يثبت الله ربي نسبتشيس جاء الذين أين يثبتشيس الذين آمنوا ور آمن سبتشيس ربي نما دغانا من دين كان رسبتشيس جابو غافنا من الرانيس أكني أركتي مرتو غرا أكني رججو غرا أكدين الرسبتو غرا يابو أك عبادة دميفتو أك توبة قدسو أك خر ربي ديبو غرا جابو. يثبت الله نسبتشيس رب العالمين الذين آمنوا ور دغا ربي تيامن بالقول الثابت جچ غرتي sabachuutiin suni gartee shahaadaa qabachuudhaan addunyaa irrattis imaana irra sabachiisa jechuun fil hayaati duniyaa jecha gartee sabachuutiin sabachiisa addunyaa jiru addunyaa keessatti jecha isaa sabachiisa. Khayrii maleen dubbatu, iyyi khayrii maleen laalu, gurri khayrii maleen dhaga'u, harki khayrii maleen dalagu. Yaa Allah, Rabbiin duwwani sabachiisa nama muuminaa jiru addunyaa keessattii fi aakhiraa keessattis shahaadaa qabatee du'a karaa Rabbii jala deema, yookaan isaa quraana qara'utaa, yookaan isaa salaatu du'a, yookaan isaa karaarra jiru jechuudha. Akhirattis hoggaa qabrii keessa gaafatanis deebisaa sirrii deebisa jechuudha. Yaa Rabbi nu sabachiisu, warra sanirra Rabbi nu haa godhu. طيب ويضل الله ورخنا ربي نقولن ربي نجلس وظالما ورنا مغرتي إيمان خجبات ديمو منافقا في ور لبو ساني ميلو ورنا مميلو ور خرا ربي سرتين وردفن ربي ورخنا خرا راميس إيمان الراميس خاتمة سانتو بدا. يا ربي خاتمان بليسين. ويفعل الله ما يشاء ربي وانفرد لك جيتشو ربو دوا خنرتي وقدوتنا خطي لننتي فرنجي دامتي غرتي كريستانا يوخاو غرتي نصارى في يهودا في نصارى متي خيرا نون تينيا قفدر خينيا جل ديمنو اينيو جنان هو رسول الله صلى الله عليه وسلم خنفدر خينيا اتيدن جل ديمنو رسول ربيتي. فقد لاقى ما لقى وما ذلك فقد لاقى ما لاقى gartee rakkoo hedduu isa mudate gaafa Qureeshii keessatti jiru amata 13 rakkoo adda addaa isa mudate isaa fi sahaboota isaa diin irra sabate jechuu duwwa eegasii maas jabduun isa mudatte gaafa Madiinaatii fi gaafa Xaayifii fi gaafa hundaa'u akkasiin diin irra sabate diin kana geggeesse addunyaarraa deeme jechuudha. Qudwaan keenya isa ta'uu qabna.